Yeroo si irratti hojjedhe ijoolleen si arrabsinaan bara meeqaati na sararee dhufee ji'a 8 akkasii waggaa guutee amma immoo rakkoon natti dhufee yoo Oromoo manna baaste lamuu sin arrabsu, Oromoon ati Oromoo miti gali sin jedhe. Wallahi maqaa Rabbii, dhiifama guddaa. Oromummaa namaan kennan, namarraa sin fuudhu siin jedheera, garuu dhiifama ishii mubee, wallahi dhiifama. Laa laa, ati miskiina, taphatte kolfita, sheexaana si waswaasee foololmaa fi kan Wallahi jedhu. Sana miti, Oromoodha. Wallahi Oromoodha. Isaan TikTokii koo guban. TikTokii meeqa guban yoo jette immoo 75,000 levelii 28 wajjin na jalaa guban. Levelii 18 nama wayii geessisee, garuu ana miti. Nama wayiitti guuttatee leenca namaa darbate. Xabii gahee kan isaan gubate TikTokiin achi. Ani immoo irratti tun kennuu 28 geessifadhe. Akkatti si faarsu gala yeroo sana wallahi. Tumaan bakka yeroo ati illee jara gazzaa fi gargaartu fa'i. Yaadattoo ta'e waggaa guutee. Tumaan TikTokii koo gubanaan baga gubatee isa faarsitee fameste silaayyuu jedhan. Waan arrabsis birqiidha hoolan argadhu modheen. Inni Oromoo miti siin jedhee ture, bakka aan dhiifama. Abshir, dhiifama sii godheera sii. Ana haadha kee hin tunne wallaahi. Maqaa Rabbi haadha kee hin tunne. Silaa dhufee dhiifama si gaafadha, haadha kee hin tunne. Baba, it godhi kottu kaa, it godhi. It godhi kottu. Bakka Waan hin jedhe immoo iska oraaniin iyyuma isa iyyuu mana kootti mana banadhee suuraa kee gaddeebisee miti laa, dhugaa dubbanne yoo ta'e mana oraan sheera natti godhan, mana oraan dhaqee oraaniin isa nan rabsina wajjiniin, garuu haadha isaan tuqin, haadha iyyuu hin qabdaa jedheen didee, haadha kee arrabsinaan biraayyuu bu'ee mana natti ergannaan isa arrabsi malee haadha isaan arrabsin jedhee. Ittaan sun immoo suma nan arrabse, wanta jedhee arrabses waan biraa miti, haadha keetii sagaxee maaloo attuu minaamin hin jenne laa, dhugaa dubbanne yoo ta'e Oromoo miti, nurraa gashaa nurraa ba'u jedhe laa. Laa wallaahi, dhugaan dubbadha. Achuma wallaahi iddoo dhibutti adeemu inni maaliif akkas ta'a jedhee, bakka kanas dhugaa dubbachuun namni dhugaa dubbate gaariidha. Oromoon kolfina gaafa sana nama jala jirtu adhas yookaan immoo femeseera yookaan intini wayiin jedhu wallaahi hin sobulleen, kanaafiyyuu bakka nama dhiifama naa goote birqii miti, Oromoo miti jechuun immoo waliin jedhaa olla. Yoo si godhe maal Oromoo maaltu jira? Maa Baandulaa Oromoo miti, Jawaar Mahaammad Oromoo miti, Doktar Abiy Oromoo miti, Jaal Marroon Oromoo miti, maa jararraayyuu mulqee uummanni an Oromoos miti, Amaaras miti, Tigrees miti, sanyiin koo bishaanii, bishaan irraan uumame, ani akka nama hedduu miti, ani bishaan irraan uumame. Ani wallahi akkas hin jenne. Ijoolleen tokko tokko sababa kiyya fa'i nama du'e fa'i abbaa biloodha. Abbaa Duulaa ilma Oromoo geessanii yeroo wallaahi dhugaan see'an dhuftu. Yeroo jedhi Minaasee maqaan Abbaa Duulaa jedhan dhufanii. Ishi Minaasee Walda Goorgis Walda Maariyaam Gabra Sillaaseeti jedhan. Maalitti galee? Haadhaan Amaaraa, abbaadhaan Tigireedha. Wayyoo siin jedhe jechuudha. Booddee soba jedhame. Siyaasaaf akkana jedhame. Haga kana deemuun maaliif barbaachiseera? Mee Rabbi jibbe. Nama tokko yoo jibbite, fakkeenyaaf Jawaariin jibbite yoo ta'e, Jawaariin hojii isaa jibbita malee jawaarummaa isaa yookiin namummaa isaa jibbuu hin qabdu. Doktar Abiyyiin jibbite yoo ta'e, namummaa isaa jibbitee bira darbitee sabummaa keessaa milquun eenyu ni mee namni Oromoodha jedhamee amma walaatti mee qabsaa'ota Oromoo keessaa mee nama qabsaa Oromoo ta'e tokko Oromummaan irratti dhiifame naaf hidhame. ሳሻይን አንድ gallery gift ካልሞላሽ ዘረኝነትሽን ታረጋግጫለሽ ዛሬ። Okay. Dhageessanii? Akkas wallahi nu jiraadhu, garuu Oromoo kana Lammaa Magarsaa Lammaa Magarsaatti hin bu'amne. Hacaaluu Hundeessaa maal maqaa waamta abboo? Hacaaluu Hundeessaa naal abuu eenyu sanatti dhiisan? Hacaaluu maal hambiftan? Biiftuu, my sister. Hacaaluu na rabsitan immoo. Hacaaluudhaani. Garagaarra. Jirtuu. Qeerroo jirtuurraa feerroo bittuutti deeme jettan malee irraa mulqine dhuguma Hacaaluurraa. Hacaaluu fi Lammaa Magarsaa irraa mulqamne hin argine. Cubbuu jaadha. Lammaa Magarsaa fi Hacaaluu qofa irraa hin mulqamne. Ijjigaayyoo profileii keessaa naa ergee viidiyoo kee qat godhee qabee taa'ara. Jawee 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 Yamaniidha jedhamaan turre naala buuk. Moo naa soosisee barbaadde? Jawaar Yamaniidha jedhamaan turre. Eenyuun dhiise uummanni? Wallaahi jedhamaa ture. Nageenya ijoolle. Oh. Doktar Abiy Amaaraa kennamee Jawaar. Mubee, mucaa wayii leenca si darbaatii blockii jala na baasii. Leenca kee jedhiin silaa waan jedhan anniisi. Ilaa wallaahi. Marroodhaan Oromoo miti hin jenne garuu. Marroodhaan Oromoo miti hin jenne uummanni. Maal jedhame laa hin arrabsan. Hin arrabsan malee Jaal Marroodhaan namni Oromoo miti hin jedhu garuu cubbuudha jedha. Jaal Marroodhaanis moo? Jaal Marroodhaan jedhameera geessanii eessatti galchan? Shanee jedhanii arrabsan malee arraba malee inni Oromummaa irraa mulqee. Maa shaneen saba biraa miti. Goojaameedha. Faannoo jedhanii laa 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 nageenya wallahi. Jaalmarroodhaan qabsoodhumaan arrabsan malee hin jenne. Biiftuyyee, biiftushaa, biiftunnat, biiftaa, biiftuu. Biiftuu ati dukkanooftuudha. Biiftuu ati biiftuu miti, dukkanooftuudha. Amma mana jirtaa? Qursiin jira, beela'een jira. Eenyutti ati kana booddeetti dhufuu moo? Haa? Dhaggeeffadhu quuftu. Mubaarik anaan Dubaayitu na geessite bar, dalagaa siif hin dalagaa wallahi fataa godhe. Quuftu biritti yeroo walitti qabamte ID hojjetatanii as darbi, asitti ID sirraa hojjechiisa. Ati hin taatu. Wallahi ofitti na fuuta, wallahi yoo na qaqqabe na qaqqabuu didee bar, geematti adaraa, geematti kana irratti Oromoo na gargaara, adaraa rabbi jedhaati. Ishi jigaa meena na ammas irra deebi'e irra deebi'e. Dhaggeeffadhu biiftuu, maal na goote beektuu uummata? Mubaarik abbaa koo, obboleessa koo jettee nan dhufaaraan eegi naan jette, ishin jedhee. Dhuftee kana sana naan hin jenne, irbaata hojjetamaa irratti tarkaanfattee hillim gadi beennu. No, kophaa kiyyaan deeme. Bire muubee. Muubee. Mubee Dubaay akka jedhan Mubaarik bichaan si danda'ati Dubaay dhaqinaan jedhan. Maal jetta Mubee ati immoo? Muubee. Muubee. Mubaarik nama 30 meeqa qallabaara jedhii. Muubee. Oo. Amma qursiin jira, nan dhufa. Nufin hin jiru. Taati kana qursii nyaattaa? Ishii beela'een jira, naa xalabsiisi. Hin xalabsiisu. Anis har'a midhaan hin nyaadhu, akka mataan taa'ee oolu. Dubaay wayya jedhanii falan dhayiree. Muubee maal gochuu si gaafata? Achi hojii iddoo Location mana keetti qabaa baran. Inde anumtuu haa qaba. Dammoo muubee sittan hima, dhaggeeffadhu. Birrii task hoggaas geeche sii kaffala jettee humnaa kaffalti. Nan irraanfadhe. Birrii task hoggaas geeche sii kaffala naan jette, miirri naa kaffala. Ali. Birrii task hoggaas geeche sii kaffala naan jette. Dubaay kun. Biiftuu. Profile dalagannee kaanee bare, xiqqoo guyyaan nama irra ol birnaan kan birii dalaganne viidiyoo yoom na dadaddaree? Oomi gaming kee meerra turre godhatti. Irra godhadha, kunoo na argiteetti yoom mariif. Dhaqee Irra irra godhadha. godhadhu, booddee wal arginaa. Biiftuu ati immoo si taajjabeen jira. Yeroo gaarii naa qabaadhaa, isinin jaalladha. Wannumti na taasisu hedduun jiru, ani mana booda nan dhufa rakkoo. Fayyaa nu jiraadhu. Guyyaa 5 7 booddee faan na dalaga Mubaarik viidiyoo na dalaga. Ayye. Ciao. Yalla galatooma. Waamee nuufaan wal gadaadallu.